Yaa Rabbi si qabaa hundarra olaantummaa, aangoon ilma namaa shaaramee shuumamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Yaa Rabbi si qabaa hundarra olaantummaa, aangoon ilma namaa shaaramee shuumamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Salaamun alaykum yaa bulaa imaanaa, xiqqaaf guddaan keessan kan gamanaaf gamaa, kan wajjin hin qabnu amantii islaamaa. Bagatti geessanii baatii ramadaanaa, bagatti geessanii baatii ramadaanaa, gaaddisa gammachuu ummata muslimaa kan taate soomnisi arkaana islaamaa. Waggaa tokko keessaa baatiin 12 san keessaa filatee Rabbiin baatii kanaa, tola isaatiin godhee baatii araaramaa, tola isaatiin godhee baatii araaramaa. Gammannee qeeballee nutis harka lamaan, fadaa'illi soomaa waan hin qabne dhumaa, baatii kabajamaa kan zikrii qur'aanaa, baatii kabajamaa kan zikrii qur'aanaa. Halkan tokkittiinsi caaltu baatii kumaa, kan keessa buufame qawliin rabbus samaa. Guyyaa isaa soommanuun kan tahe dirqamaa, guyyaa isaa soommanuun kan tahe dirqamaa. Halkan isaa dhaabbachuun karaa nuuf godhamaa, sekondiif daqiiqaan khayriin guurratamaa. Ji'a isii keessaa yoo hojjette sunnaa, akka waajibaatti barsiif galmeeffamaa. Waajibni tokkittiin qixxee 70, ji'a biraa keessaa saniin madaalamaa. Mee nurraa qeebalii siyaamaaf qiyaamaa, yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa. Mee nurraa qeebalii siyaamaaf qiyaamaa, yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa. Yaa Rabbi si qabaa hundarra olaantummaa, aangoon ilma namaa shaaramee shuumamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa, hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa. Yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Alhamdulillahi Rabbi yaa Rahmaani, kan ittiin nu geesse baatii ramadaanii, ji'a isii keessaa buufame qur'aanni. Badii keenya hundaa mee nuuf araarami, badii keenya hundaa mee nuuf araarami. ويفتح فيها أبواب الجنان ويغلق فيها أبواب النيران، kan keessa hidhamu ammallee shayxaanni waan duraan balleeyse hunda toobachuuni, akka namaa laafuuf khayrii hojjechuuni, akka namaa laafuuf khayrii hojjechuuni. Kaanee haasaammannu guyyaa fi halkanii, akka booji'annu khayrii dachaadhaani. Rabbii keenyaaf jennee obsinee soomnaani, Rabbii keenyaaf jennee obsinee soomnaani, boruu ni waamamnaa min baabirrayyaani. Ikhlaasa nuuf kennee jechaa fi gochaani, akka nuuf guutamtu gaariidhaan miizaanni. Rabbiin haa kadhannu galgalaaf ganamaa, yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa. Rabbiin haa kadhannu galgalaaf ganamaa, yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa. Yaa Rabbi si qabaa hundarra olaantummaa, Aangoon ilma namaa shaaramee shuumamaa. Hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Rahmaanu yaa Rahiim irkoon keenya sumaa humnaaf malan qabnu tokkicha kee qabna. Gargaarsuma keetiin tabbamee qabaanaa rahmatummaa keetiin ol gallee bobbaanaa rahmatummaa keetiin ol gallee bobbaanaa arjoomuma keetiin jirra hamma yoonaa. Osoo akka namaatii as gahuu maal beennaa rakkannee miidhamnee saamamnee tumamnaa rakkannee miidhamnee saamamnee tumamnaa badii tokkoon malee hidhamnee jeefamnaa. Akkuma argaa jirru taateewwan zabanaa biyya keessaaf alaa kan gamaaf gamanaa biyya keessaaf alaa kan gamaaf gamanaa taateewwan zabanaa hin qabu hammanaa. Keessaahu duuti waliif lamaa qaata biyyee nyaannee ummanni muslimaa aangoof humna qabdu nutti taatus diinaa nu gochuu dandeessu waa tokkollee homaa kan diin keenya jibbu hundinuu jibbamaa kan diin keenya jibbu hundinuu jibbamaa kan nu fixuu feetan bakka keenya dhumaa. Aamiin summa aamiin jedhaa hundi namaa yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Aamiin summa aamiin jedhaa hundi namaa yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa. Yaa Rabbi sii qabaa hundarra olaantummaa aangoon ilma namaa shaaramee shuumamaa hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa yaa Rabbi nuu kenni milkii biyya lamaa. Hinduutun dulloomtu shaaramteen shuumamtu akka mootii namaa yaa Rabbi nuuf kenni milkii biyya lamaa.